Family akkam jirtu YouTube dha. Egaa akkuma beekamu hundanni forex trading wajjin waliin wal qabatu isiniif dhiyeessaa jiraachuun keenya yaadatama jechaadha. So traderii ta'uudhaaf maaltu nu barbaachisa akkasumas immoo profitable traderii ta'uudhaaf maal gochuu qabna risk management akkamii fayyadamuu qabna kan jedhu isin barsiisa jedhee waan itti amanu hunduma isaa fudhadhee isiniif dhiyaachaa jira. Akkasumas immoo isinis immoo inboxiidhaan reaction adda addaa naaf dhiyeessaa jirtu galatoomaa jecha. Har'as immoo isin fayyadadhee isin gargaara waan jedhu fudhadhee dhufeera jechaadha. Har'a kan nuti haasofnu waa'ee order flowti. Order flow keessatti egaa yeroo darbe waa'ee market structure akkasumas immoo traderii gosa traderii yookaan institutional trader retail trader warreen jedhamanii isiniif kaaseen ture jechaadha. Isaa wajjin gatii wal qabatuu fi karaa kanaan na hordofachaa namoonni chaanaalii yookaan yuutuubii keenyaaf haaraa taatan immoo subscribe like share gochuu akkasumas tiktok akkaawuntii keenyas immoo follow gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo isaa namaafis share godhaa jechaa. So order flow maalidha? Dhageessanii beektudha. Yaada order flow jechuun egaa akkuma beekamu baankii deemtanii beektudha. Yaada fakkeenyaaf transaction gurguddaan gaafa gaggeeffamu baay'ee gaafa namoonni baay'een transaction raawwatan order flow yookaan sochii maallaqaa jechuun ni dandeenya jechaadha. So as keessatti egaa nuti maal fayyadamna? Order flow egaa iddoo lamatti jirama jechaadha. Bearish order flow and bullish order flow. Bullish order flow jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf yeroo darbe support level fi resistance level waan jedhamu haasofnee turre jechaadha. Marketiin gaafa baay'ee ol ka'aa deemu yookaan buyer pressurein gaafa marketii sana control gochaa dhufanii buyers gaafa baay'eetu marketiin asii ol deebi'a jechaadha. Achi keessatti bullish order flow jennaa jechaadha. So inni lammaffaan immoo bearish order flow jechuun ni dandeenya jechaadha. Bearish order flow jechuun egaa achi keessatti sellers gaafa baay'eetu yookaan faallaa isa kana yookaan immoo demand or seller pressurein gaafa baay'eetu marketiin suni selleriidhaan gaafa guutamu asii gadi ni dhufa jechaadha. Achi keessatti trader yoo taane nuti immoo maal nu fayyada? Akka beginnersittis akka tradersittis. Fakkeenyaaf limit order and market order waan jedhamu ni jiraata jechaadha. Limit order jechuun achi keessatti marketiin sun gaafa move godhu yookaan gaafa socho'u stop loss take profit gashinee ofii keenyaaf gaafa trade goonuu fi brokerii keenyatti kan himan ni jiraata jechaadha. So limit order ni jennu ofii keenyaaf brokerii keenyatti setup akkasii irratti yookaan marketiin sun ol ka'aa jira yookaan gadi bu'aa jira jechaadha. Achi keessatti baay'ee gaafa seenuuf jettan iddoo akkasitti setup akkasitti iddoon kaa'etti nagashachuu dandeessu jechaadha. Brokersiin keessan lafa isin keessanitti isin gashaa stop loss keessaniif take profit keessan achumatti qaatu. So positionary fi brokeriidhaan kan filatame achi keessatti isiniif advantage qabaa jechaadha. Inni lammaffaan immoo market order ni jennu jira. Just marketiin ofiisaa kan nu gashu jechaadha. Marketiin fakkeenyaaf baay'ee gatii ol ka'aa jiruu fi iddoo akkasii setup ofiisaaf itti nutti nu gashuu danda'a. Achi keessatti profitable ta'uu dandeenya, lose ta'uu yookaan lose gochuus ni dandeenya jechaadha. So kanaaf kunneen nu fayyadu jechuudha. Yeroo darbee waa'ee retail traderii fi institutional traderii isiniif dubbadheen ture jechaadha. Retail traderiin just nutamni fakkeenyaaf maallaqa yookaan doolaaraan gatii fakkeenyaaf har'a doolaarii tokko naannoo 151 jira jechaadha. Marketiin kun maallaqi kun gatii ol ka'aa ta'ee fi doolaara xixiqqoon as beginners doolaarii xixiqqoon warreen trade gootanii fi retail trader jedhamanii waamamuu danda'u isaanii as market makers achi keessatti include ta'uu ni danda'u jechaadha. So achi keessatti immoo nuti akka market makeriitti liquiditiin isaa this much ol ka'aa miti high volume hin qabu size isaas xiqqaa gatii ta'ee fi setup iddoo barbaannetti trade seenuu ni dandeenya buy gochuus sell gochuus ni dandeenya jechaadha. Kanaaf advantage nuuf qabaachuu danda'a. Gara institutional traderitti gaafa dhufnu immoo high liquidity gatii qabuu fi fakkeenyaaf imbalance buy gochuu gaafa barbaadan imbalance sell kan godhu immoo dirqama jiraachuu ni danda'a jechaadha. High size fi volume gatii qabaatu fi akka salphaatti trade gochuu ni dandeenya jechaadha. Warreen kun institutional trader kan jennu egaa maallaqa kan biraa yookaan kan organization ta'uu danda'a kan qaama biraa ta'uu danda'a manage godhanii ofii isaaniif trade kan godhan jechaadha. Institutional traderiin baankii ta'uu danda'a isaan immoo birrii ol kaa'aadhaan yookaan saayizii ol kaa'aadhaan gatii sochoosanii fi achi keessatti warra akka keenyaa achi keessatti participate gochuu hin dandeenyu jechaadha. Isa kanaaf as retail trader marketii keessatti nuti advantage yookaan faayidaa mataa keenyaa ni qabaanna jechaadha. So isa kanaaf nu fayyaduu danda'a. Market makeriin nugaa akkuma yeroo darbe isiniif kaase just as algoritmii ta'uu danda'a. AIs achi keessatti participate gochaa jira waan jedhu information ni jiraata jechaadha. Iddoo kana ammuma update of gochaa deemnu akkuma analyze gochaa deemnu akkuma dubbisaa deemnu ofii keenya of fooyyessuu dandeenya jechaadha. Trading keessatti egaa akka beezikiitti yookaan isin gargaaramuu jedhan viidiyoo gaggabaabaadha kan isiniif hojjedhu. Barnootaaf yookaan information guutuu warreen barbaadanii chaanaalirraa yookaan telegram chaanaalii create godheera tiktok akkaawuntiirra ni jiraata jechaadha. Achi jala seenuudhaani marketii session yerootti marketii itti bana Asia session akkasumas
Londonii fi New York Station kan jedhamu ni jiraatu jechaadha. Yeroo itti maarketiin banamuu fi yeroo itti cufamu. So kanaafi walumaa achi keessatti advaanteejii nuuf yookaan maallaqootni biyya sana keessatti sosocho'anii achi akkamii sa'aatii akkamii socho'u sa'aatii akkamii immoo konsoldeet yookaan tasgabbaa maarkeetichi kan jedhamu information guutuu qabaachuudhaa fi karaa teleegiraamii nu quunnamuu dandeessu barnootaafis akkasumas achumaan nu quunnamuu dandeessu jechaadha. So waa'ee limit orderii fi market orderii asumaan kana fakkaata jechaadha. Namoonni gaaffii qabdan koomentii jedha naaf kaa'uu dandeessu. TikTok akkaawuntii keenyas follow gochuu hin dagatinaa akkasumas YouTube chaanaalii fi YouTube subscribe godhaa siin jedha. Thank you video gara biraan